namoota sadeen kana rabbi sirraa haa qabu. Namoota sadeen kana jireenya duniyaa kana keessatti ilmi namaa waa sadiin bada. Tokko saahibaan bada. Saahibni badaan, saahibni hamaan, saahibni keessi isaa badaa. Gubbaalleen haga fedhe haa bareedu. Ha keessi isaadhaaf okkotaa jechuudha. Nama amala hin qabne kan keessoodhaan gubbaan akka waan si jaalatu fakkaatu keessatti ammoo summii inni si dhoofate irra waan baay'atu ka qabu jechuudha. Ka gubbarraa si garsiisu malee keessa isaa kana osoo bantee afte yaa subhaanallah ani idaa nama ibidda moggaa taa'u jettee ka of yaaddu jechuudha. Saahibni kan kee ka ammaan tanaa yoo nama akkanaati hin yaadamtee beeki. Rabbi sirraa haa tiisu. Saahiba akka si jaalatu fakkaatu yookaan ammoo keessa isaatiin waan gartee silaa yoo sitti mul'ate jiruu teetitti ati irraa baqattu. Keessatti si baadhatee deemu. Summii si dhukeeffatee jaalala ammoo sitti mul'ifatee deemu. Saahiba akkanaa sirraa haa qabu. Kalammada nama sirrii kee facaasu ka sirrii kan kee facaasu jechuudha. Sitti dhiyaatee yookaan saahiba si fakkaatee fira kee fakkaatee nama si yaadu fakkaatee si bira haa jiraatu fedhubbaan hibarallee haa jiraatu nama gartee sirrii kan kee guuree eegasi gaafa ati mucucaattee sirrii kan keessan facaasu Rabbi sirra haa qabu. Kunilleen waan ilmi namaa guddinni namaa ulfinni namaa akkasuma darajaan namaa ittiin gadi bu'u irraahi. Li'annahu inni immoo fira fakkaatee dhufa yoo siin haasahu saahiba iccitii keetii fakkaata. Walaakin ammoo yeroo achi garagalee awwalatti namni waan sanin si waraanuu barbaadu waan sanin si xiqqeessuu barbaadu isuma gartee ati gurra kannitee fi gurra siikannee jecha bareeffatee arraata bareedee dhufee sirraa gurratee waraabbatee gaafa kaan ammoo ati mucucaannaan dhufee summii san si jalatti darbu. Kanas Rabbi sirraa haa qabu. Ka sadaffaa isa gartee yeroo ati balloodha yeroo ati gammachuu qabdu yeroo ati gartee milkoofte yeroo ati mul'atte sitti dhihaatu bargaraa isaa ta'eeti miti bar siitu bira kute ni mul'atte ni arkatte yoo ni guddatte bakka inni itti si eegu sanirraa maal taate ati mul'atte nama jijjiiramaa taate mul'atte yoo kan ammoo sitti dhihaata wanni inni sitti dhihaatuuf guddaan karaa ati itti milkoofte san hubatee karaa sanirra fayyadamee yoo haahu xariiqa ati qabatte san fayyadamee si kuffisee inni akkanaati jedhee karaa saniin fayyadamee jijjiirama ati jijjiiramte san bira kutee si gubbaa taree of jala gassilaaluudhaaf. Kanaaf namoota sadeen kana Rabbi sirraa haa qabu. Jireenya duniyaa kana keessatti yoo jara sadeen kana Rabbi sirraa qabe munaafiqa sigalee hakeessa isaatiin wanni inni si dhoofate yoo silaa mul'ate aduwwii teeta dirree baafatte sitti mul'atte caala garaa si gubu jechuudha. Namoota kanaan namni mokkorame jireenya duniyaa kana keessatti mokkoraa hamaa keessa jira. Rabbiin namoota sadeen kana nurraa haa qabu. Fedhu saahiba keetillee haa ta'u saahiba munaafiqa hakkanaatillee Rabbi sirraa haa qabu. Walaakiin saahiba sirrii jira ka munaafiqaatii jira. Kasi fakkaatee dhufu, khafira fakkaatee dhufu, arraata bareeffatee dhufu, bilbilaanis haa ta'u, si wajjin jireenyanis haa ta'u, sun badaadha akkasii sun. Inni sun foon gartee ilma namaa kana keessa qalbiin sun yoo badde akka jismiin kulliin badu yoo inni sun dhufee sitti makame jireenyaa fi akeekaa fi kaayyoon kee kororri kee kulliin si harkaa badee jira. Baarakallahu fiik. Kanaaf waliyaazu billah namoota kana Rabbiin nurraa haa tiisu. Hamma jirtutti haala kee bareeffadhu summii taatee ilma namaa keessatti garatti waa dhukeeffattee gubbaan akka nama isa yaadu fakkaattee hin balleessin.
حال علمنا ما رب سبحانه وتعالى جنما إرتي أمي إرتي بلسنا بلسغي كناف نموت كنا رب سر حاتيسو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة إلى اللقاء.